Fakkeenyaaf amma asiin dura wannaan qotameetiin ture asitti eenyu kana maqaan isaa qabriin barattoota Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam keessatti awwaalama qotamee ture. Reeffi namoota muraasa kan gaafsan du'an akkuma isaan jiranitti waggaa 1,000 wayin booda waggaa 1,400 booda akkuma isaan jiranitti kan mul'ate jira. In mul'ata kun takka takka cigaltee namni akkuma jiru sanitti kan jiru ni argama. Akkuma jiru sanitti osoo hin jijjiiramne ni argama inni kun. Mul'ata. Cigaltee akkasaniidha. Siin jechuu barbaade. Ayyeeshi akka amantii keessanitti foon nabiyaatota biyyeen akka nyaanni haraamaa ta'eeraaf jedhama. Kanaafuu akkuma namni fiizikaalii biyya lafaa jiru kanarratti foon isaaniillee gogaan isaaniillee halluu osoo hin jijjiiramne ta'a jettanii amantu jechuudha. Ishi gaafii kiyya lammaffaa irratti. Tortoratti rabbiin hin dhiisu yayyee tole. Maal macaafa keessatti nyaatama tortoratti inni isaa Waaqayyo nabiyyoota isaadha. Abbaan gara samiitti kan ol fudhate isaadha. Ishi gaafiin koo lammaffaan beekee ni tortorani nabiyyoonni akkuma akka macaafa amantii keessanitti ni tortoru nabiyyoonni. Eeyyee. Ni tortoru. Eeyyee nama waan ta'eef. Amma ayyee Maryam tortorteerti amma. Waaqayyo kan ol fudhate ni jira. Warroonni Waaqayyo ol fudhatan ni jira. Sana wajjin immoo ol qabsiisuu hin dandeettu. Sana wajjin wal qabsiistee hunda kan fakkeenyaaf akka warra ol fudhatamee miti. Maryam ol fudhatamte moo ni duute lafarratti? Ni duute ishiin. Egaa duute tortorteerti duuba. Maal jettee? Tortortee jirti siin jedhe. Tortortee jirti Maryam. Shawal ani waa'ee kanas osoo hin taane gaafii si gaafadhe. Si deebisee jira. Ami maal gaafii na deebisi kamal taatee maal ani si deebisee jira toyyee waan itti amanu si deebisee. Maryam tortortee jirti amma. Walitti qabatti si deebiseera akka amantii keenyaatti dheesii kaa'e namni kamiyyuu. Okay dubbatu kan maarse atillee Muusee fakkeenya gootee naa kaaftee bara. Anillee Maryam fakkeenya godhee si kaate. Maryam tortortee jirti siin jedhee. Ukkoo qaama namaa kan ta'e siin jedhaadhaan anamma qaama nama kan ta'e namni hundinuu biyyeedhaa gara biyyee deebitaa jedhameera. Biyyeetti deebi'a jechuun kanaafuu Maryam tortortee jirti siin jedhee tortortee jirti. Sitti mee awwal sitti mee maal jettee natti himte ijoo an dhaga'ee jiraasa maal jettee tortortee jirti yookaan tortorteen jirtuu naan jedhi malee maal natti himte re'ate homaa natti hin himne tortortee jirti yoo tortortee jiraatte tortortee jirti naan jedhi yoo tortortee hin jiraanne yaakiin tortorree naan jedhi ati wanni nama ta'e guutuun ni tortoraa naan jedhe eegan tortora ta'e Maryam tortortee jirti siin jedhe. Waaqayyo akka amantii keenyaatti waaqni osoo lubbuudhaan jiran namoonni ol fudhatan baay'eedha. Osoo ol fudhatan fakkeenya Eeliyaas fudhachuu dandeenya, Heenok fudhachuu dandeenya. Maariyaams garuu duuteerti. Waaqayyo garuu fudhateera gara samiitti jedhamee amanama. Waaqayyo garuu fudhatee jira. Duutee jirti garuu awwaalamtee jirti garuu ol fudhatee jira maalidha isa? Tortortee jirti siin jedhe ani gaafii si gaafadhe eega duutee tortortee jirti namni du'een tortoraa jedhe. Tortortee jirti yoo tortortee jiraatte ragaa ol fudhatamuu isiillee naa kennita. Ragaa ol fudhatamuu isiillee naa kennita. Eessatti ol fudhatame jedhama caamni kuni. Dabalataan ammas ammoo tortoruu isiidha yookaan tortoruu dhabuu isiillee ragaa naa kennita. Tortortee jirti kanuma bachaa si gaafadhe yoo tortortee jiraat tortorte yoo tortorree hin tortorree jedheti. Ishiin ol fudhatamtee siin jedhaa jira. Yeroo tortortee ol fudhatamte moo osoo hin tortoriin ol fudhatamte? Dhaggeeffadhu gizee awwaalamtee saniitti eeyyee akka namaatti duuteerti. Boolla keessas yeroo dheeraa kan turteedha. Booda Waaqayyo garuu ifa kan baase jedhame karaa mana amantaatiin ni amanama. Yeroo kanatti garuu evidensii akkanaatiin tortorteerti hin tortorree jedhamee wanti ishii irratti kaa'ameef hin jiru. Atis maaliif akka kana gaafatte beekaa? Innaa bifa kanaanidha. Wanni kaa'ame maal hin jiru naan jedhe. Ati wanni du'e namni awwaalame guutuu inni tortoraa naan jettee turte. Maal ati eega namni du'een tortoraa taate akka ta'e amantutti namni du'een guutuun inni tortoraa erga jette Maryam tortortee ol baafamte moo osoo hin tortoriin ol baafamte kanuma gaafiin kiyya. Finne bee awwalu
wanti jiru kenne ati nabiyaatonni kenna akkuma awwalii kanatti boolla keessa taa'anii akkuma anuma ani siime san siime jira geesse san ani waan tabaru siime jira ani qajeelchee sitti mee bar atamma situ oligad akkanatti oligad wanna jechu jira malee ani qajeelchee tuma sitti mee qat godhe sitti mee waa kanne maalin jenne achi oofee maalin jenne ati tortortee jirti moo tortorteen jirtu Maryam duute awwaalamte jette tortorte mon tortor ko sisi hime baratu maaliif akka ishii kaastellee beeka maal pointi maal akka barbaaddu kanarratti wanta ifa hin taane dirqama ofii kiyyarraa uumee wanta asii deebisu hin jiru. Namni akka amantii keenyaatti biyyeedhaa gara biyyeen deebaa hin tortora namni kan okay tortorte mon tortorre Maryam duute tortorte mon tortorre maaf deebisuu dadhabde du altagalata maali አይደለም እሱ አጀጀሞቹላ የአፋን አሪፋቲ እስላማችን በር ኦኬ አፋን ኦሮሞን ቀወም አፋን ኦሮሞ ትግባ ሂክቶክ ከስታች አጀጀሞቹላ ኢስላም አጀቹን የአፋን አረቢፋቲ እሺ የአፋን አረቢፋቲ ከኛ ፊ ኢስላም ዋዝ ዘ ሚኒንግ ኦፍ ኢስላም ጀቴሶ ሰርች ጎቴ ማኒ ሰሚቱ ጋሲንጀ ረቢ ፈጀሙ ሲንጀ ረቢ ፍብሉ ሲንጀ ረቢ ፈብሙ ሲንጀ afaan oromootti gaafa hiiknu arabiif afaan oromootti hiikne jechuudha. Rabbi fayyadamtaa jechuudha. Kana jechuun rabbiin tokkichadha lamaa miti sadii miti nyaatu dhuguu jettee lafa isaa. Kana jajummaaf maali? Eshi. Akkasitti maan jira barna nageenye ajajamuu jechuun fakkeenyaaf hiikaan isaa maali? Islaamu huwa al-istislaamu qoy kana geeffarsi hiikaan jira bar huwa al-istislaamu lahu Allah yookaan rabbii isaa si uume isa lafa samii uume kanaaf ajajamuu isaaf abboomu jechuudha. Kana gaafa jennu fakkeenyaaf rabbiin maal nu ajajee kan jedhu beekuun dirqama. Rabbiin ana qofa waaqessaa ani tokkodha jennu ajaje. Eeyyina ani tokkodha jennee ajaja fudhanneetu tokko ta'uu isaa amannee isa waaqessinaa isa gabbarra. Lammaffaa ani hin dhallee hin dhalannee nun jedhe. Rabbiin dhalate hin jedhinaa nun jedhe. Wayika rabbii dhalate hin jedhinaa nun jedhe. Ayyee jenneetu ajaja isaa fudhannee rabbiin tokkichaa jennee fudhanne. Lammaffaa Yesuus ergamaadhaan nun jedhe. Argitee kanaafuu ajaja isaa fudhanneetu eeyyana Yesuus ergamaadhaa inni garbicha rabbiiti malee waaqas miti ilma waaqaas miti hin ajjeefamnes hin duunes jennee amannee fudhannee jirra jechuudha. Ajajamoo jechuun isa kana dhagaa uumatti. Okay, rabbi fayyadamuudha jette. Yaa. Rabbi kun eenyudha eessa jirti? Rabbiin kun eenyudha jettee? Eenyudha eessa jira? Rabbiin kun eenyudha yoo jette rabbiin kun gaafii tamma gaafatte waan si ajaa'ibu yeroo ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam makkaan keessa jiranii ummanni makkaa ummanni waaqa tolfamaa waaqessanii rabbiin ati tokkodha jettee nutti himtu kun maa inni jedhanii eenyuun jedhanii gaafannaani inni Allahadha jedhanii. Okay, inni Allahadha. Rabbiin atammarraa gaafatte kun inni sun eenyuun Allahadha. Allahan sun immoo tokkodha. Inni immoo fakkii jechuun wanti isatti fakkeeffamu wanti isaan madaalamu tokko yoo hin jiru inni hin dhalu hin dhalatu si. So rabbiin kun isa kanadha. Inni kun eessa jira waan jette Allah subhanahu wa ta'ala maalummaa isaatiin eenyummaa isaatiin arshiidhaa ol jira. Beekumsa isaatiin argaa isaatiin dhageettii isaatiin immoo bakka hunda jira jechuudha. Eesh akkasitti. Yaa. Eesh. Quraan ayo barreessan akkim. Okay. Quraan jechuun maal jechuun akkasii galee jalqaba irratti. Isa bakka naagaleen si gaafadha waan ta'eef. Eshi. Quraan jechuun jecha afaan arabiffaa karaa jedhurraa kan fudhatamedha dhaggeeffadhaa jechi. Quraan jechuun jecha afaan arabiffaa karaa jedhamurraa kan fudhatamedha. Kana jechuun wanta dubbifamu jechuudha. Wanti dubbifamu kuni Allah subhanahu wa ta'ala Jibriilitti dubbateetu ergamaan Gabri'eeliin immoo jecha sana dubbii sana qabatee gara ergamaa xumuraa gara Nabiyyi Muhammaditti fidee Nabiyyi Muhammad immoo dubbii isarraa dhagahan sana sammuu isaaniitti qabatan dubbii sana ergasii booda immoo duuka buutota isaanii sammuu isaaniitii fi akkasumas
bifa barreeffamaatiin akka isaan quraana kana qabatan taasisan jechuudha. Kanaafuu quraanni kan barreeffame samii irratti barraa'ee biyya lafaatti bu'e osoo hin taane biyya lafaarratti karaa duuka buutotaatiin barraa'ee sii galee. Duuka buutonni sun eenyudha? Duuka buutonni sun baay'eedha. Isaan keessaa Zayd ibn Thabit namni jedhamu isa tokkodha. Akkasuma warra revelation ergama rabbii irratti bu'u quraanaa fi hadiisa warra barreessan jechuudha. Sagaleen dhaga'amu yaa jamaa? Dhaga'amaa jira, dhaga'an jiraan. Warri jalaa jechuu kiyya. Eessi. Sigalee mire? Isaan erga wanti nama moo nama miti isaan kanatti. Ndee duuka buutota ergama rabbiitiin jechaan jira bar nama dhabar nama isaanii miti nabiyyi Muhammaduu nama dhabar habibii koo nabiyyi Muhammad ergamaadha jennee kan duuka buunu nama akka kootii nama akka keetiiti hin nyaatu hin dhuguu hin fuudhuu ilmaan godhatu okay so wanti isaanii fi nuti adda taanu maal akka ta'e beekta isaan filatamanii ergama rabbii ta'anii gara addunyaatti ergamuu isaaniiti. Khalaas kanuma malee nama akka kootiif akka keetiiti shi. Namni kun dogoggora barreessuu danda'amuu hin danda'u natti hime. Nama dataan namni kun namni kun nama akkamitti gaafa jettu namni kun nama rabbiin jaallatee kabajee filatee isaan ergeedha. Nabiyyi Muhammad osoo ergamaan ta'een durayyuu ummata waaqa tolfamaa waaqessu keessatti amalli isaan ittiin beekaman amala naamusaa kabajaa akkasumas aadaadhaa fi safuu ummata sanaa kan eegan akkasumas amanamaa kan ta'an kan hin sobne kan hin hanne kan hin sagaggaalle kan qabeenya namaa hin saamne kan nama hin ajjeefne normaalii naamusaa fi amala gaarii irratti kan guddatan naamusa sanaa illee kan ummata keessatti beekamedha. Inumaayyuu Muhammadul Amiin jedhamaniitu ummata keessatti beekamu ture. Muhammadii isa amanamaa, isa adaraa namaa hin nyaanne. Ati ergamaan rabbii yeroo sana keessatti wanta amaanaa jedhamu hundayyuu isaanitti kennama. Amaanaa sana osoo hin nyaatiin nama bakkaan ga'u turan jechuudha. Kanaafuu ergamaan rabbii sallam nama akka kanaati. Nama akka kanaa kanatu maal ta'e hin filatame jechuudha. Rabbi isaan filatee gara ummataatti isaan ergee nabiyyi Muhammad alayhi salaatu wassalaam wama yantiqu anil hawa fedhii dhuunfaa isaanii irraa ka'anii wanti isaan dubbatan tokko yoo hin jiru waa'ee wahiitiin wal qabate jechuudha. In huwa illaa wahyun yuuha gaafa Allaan subhaanahu wa ta'aalaa beeksisa isaaniitti godhu beeksisa irratti yookaan moon wahii irratti hundaa'aniitu dubbatu malee yaada dhuunfaa isaanii hin dubbatu. Yaaduma dhuunfaa isaaniidha akka waan yaada rabbiitti kan dubbatan ta'e rabbiin akeekkachi isaaniif kenne maal jedhe ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين جل وصو نبي محمد عليه الصلاة والسلام فديد فائسادة ياد متى إسادة أكا يادك يادك ياد ربي تكندبت تأيه سلا أنك أبا جبا qabaa jabaan harkaabuu hin dandeenye isa qaba akkuma kanalleen hidda morma isaa illee mureen isaa ajjeesaayyuu jedha ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam soba dubbachuu dhabuu isaaniidha yaada fedhii isaanii dubbachuu dhabuu isaaniidha kan hubannu amma biyya lafaarra turan waggaa 63 turanii waggaa 23 ergamummaadhaan dabarsan waggaa kana keessatti osoo waan tokko hin ta'in ergamaan rabbii ergaa isaanii xumuranii erga xumuranii booda biyyi rabbii gara akhiraa deeman jechuudha. Isa kana fakkaata bibi Ustaaz Muaz yoo jiraattan itti fufaa Ustaaz wala maruuf Ustaaz Ibnu maskiya seenaan jira. Akkamitti rabbitu nuun jedhe akka ni dhugaa ta'e rabbitu nutti meensiin jedhe quraana irratti amantii dhugaa ta'uu isaa keessatti si argeessitti quraana irratti nutti meensiin jedhe bara natti meensiin jedhaan jiru nutti mee quraana irratti warra quraanaan bulu hundaafuu quraanni keenyadha nutti dhafan imam quraana nama barreesse namni barreesse
Maal jette amboo? Isa namni barreessetti amanaa jirtu waan ta'eef inni immoo isin dogoggorsiisuu danda'a. Keessan eenyutu barreessa? Keenya. Indira Maariyaa Bishkaati. Akkoo isa namni barreesse jedha harka bar keessan eenyutu barreesse siin jedhe bar. Keenya hafuura qulqulluudhaan guutameeti malee. Zimmeedhee miti beektaa. Maal hafuura qulqulluu? Zimmeedhee Wanta hafuura qulqulluudhaan guutame. Walgahii taasisee miti beektaa kan barreesse keenya. Dhugaarratti hundaa'ee kan barreeffamedha. Maaltu barreessa dhugaarratti hundaa'ee?